atbitote sagal barri kum lamafti damilama guyan arqarobi odutin tarqesa matakara santemna lit shawa ana ejere tumnoti biltigna dergaggola fadu fakhuta turbara tok jesu qondal tota fisen sutad bilisu moromo wajirale damekibba di baqaman gorjruti lakolfata khejra chubeksisu sirni badas oda award marshane so khales finfinne gosbara sadidamol qodun gaggefamo umji sadas bar kum la mafti damito korjal qabina moti hedun alella qellen sirrat etiopia tajjefamo komishin birknamo babat motumot gamtomani macho wal ibdela bugaza tisraeli filistemot jiddu tumamt kidani namne dollu budabuf manne ne dollen diga musantemna ana fabram birru odetelcheni yewun ingida immosantema hadiya dajen shama kam jirtu da wotni oymen odu harraf kam nusintimna odu isinitimun yihun ngidasi wolinen turam gudina shawalita na ejere magala ejere kesetti dilbata darbe humnon motumma darga gola fa du fa kuta torba barato ajjesan dilbata darbe ganda badiya kimo yefi magala ejere gidduti durgumin kubamila kan ture waita taw okara kai boda milishane magala ejere barata adunya kum sajedamu etidu kase ajjese jedu barattoni qop esporti kanarra turan barata kana malaysi barattoni okara kai mi daman hedduda jedan madden odefanno oemen barataan kun hirmanna siyasa to kulle akka hinkamne matin himanejrum shawalita anale gara gara kesetti yerodiyoti as tarkan fi milishota fi humno to motumman fudatamun daimani kase namonne nagaba yene umanejrum kumane kallakawa manisi ke ofirra bukafa muf dirkaman kondaloni fi misensoni adabli sumawrmo wajrale deme kebbaha diba qama angor rajrutin rakol fata ke sajrachu sani epson arsi lita fi bale lamanite hida fi deranul fatan misensota dabicharra ga hajrachu kan epson bakabutoni adabli sumawrmo deme kebbaha kondaluta fi misensota dabicha sababa elalcha siyasa sani qofa fi hida manirati murtini daba hanga hida wogga ko sadeti ga hudar pajrachu epson ijro kutuna dukana ittiyane diata abolisiya sa bordi filanno biyale sat galmani qabso karana gatib sochi retron kesa toko kante debele sumaromo ayudred abicha bodawdib sarra yegale kondalun ni femisenso nisa biye kesa sochuan rajresi sani wogga toko lif manne hida kara karatte argamu wajralen abicha kutale romia kara karatte banamanis qama ango harka qabun cufamani abichi gutumman gutu tijechun bifaden damun sochi siyasan alatase famira rakolen kutale romia kara karatte kondalu tafi misenso ta adicha mudata jiran kunin wajralen deme kibbaha romia jale targman maraska qabe jira jadu bakabutonne particha deme kibbahara oemmen dubise hato male rakofi dararane gudanale arsi lameni fi pale lameniti misenso tafi kondalu take nyamudata tiye fanno hinargane jedan gudinale kenneniti ariyatamu hedamo fi dorsifne numudatu danga darpejra kan jedan gafatamane deme kibbaha obodarara lammi jeder bekesa kondaluta fi misensuta bawo wogato kudura hedamani turani ratte adabbin heda wogga furi hanga wogga kuda saddeti darbe akatur himan gudinar ti lameni gudina balo lameniti wanni diruan gole romia kante sejrun adaniti gajja dalu tin kolkabate namonni sapontonni imano romo adatti misensati atabulima romo hitun idamani purani isan kesa misensata namakudatokko jia darbe kesa jetun jia tokko fi guya kudandura natifakata gara garrati murtin daba isi davret jartota namawagga turbatani jarra murtin wagga kudajaa murtin wagga kudasaddeti wallu magala namota kudatokko kana murtin wagga afuri rama kudasaddeti darbe jetuda namonni kunnin godina arsilita ana le garagara ra daba gatabasaka kore kofale shashamanne bolumagala godina artin leta dabuteta funana mani namota hitamani namonna mamurtin pidar dekoni kondala dable sumawromo olano ke sato kokantano bo manfile addate gafatama abao dame kibalita ta on tajajila kanturan yero amma manamurtin ratifamun manahida shashamanne ke satti wogga tokko
poliif hidhamanii jiraachuu isaanii gaafatamaan adda bilisummaa Oromoo kun himanii jiru. Miseensa bulmiinsa abbaa dhaabichaa jaal'amaan filee dabalatee Finfinnee irraa qabamee Boorana geeffamee achirraa immoo magaalaa Shaashamannee mana hidhaa mana sirreessa jedhanii isaan jiran kan godinichaa keessatti argamaa jechuudha. Yeroo ammaatti bifuma ol fakkaatuun godina Arsii Bahaattis gaafatama gode waajjira kan ta'e obbo Huseen Uttuyyuu dibamee yaalan argatu nyaatallee tamaatirraa dhiyaatuuf hin dhoorne magaalaa Dinnuuritti Seerroon Mohaammad Usmaan yookaan Tallaa jedhamu yeroo ayyaana irreessaatti kan qabamee hidhamee erga hidhamees mana murtiin dhiyaanne baalee lixaarratti Aliyyii Mohaammad kan jedhamu dalloo mannaa irraa hidhamee goobaa fi rooba gidduutti waajjira poolisaa fi waajjira mana mooraa waraanaatti naannessanii akkasitti hidhu. Aanaalee fi godinaalee kanneenitti namoonni maqaa adda bilisummaa Oromootiin himatamanii hidhaman kunniin mana murtiittis dhiyaachuu dhabuu fi dhukkubsatanii mana yaalaa ittifamaa jiraachuun rakkoolee biroo isaan mudataa jiran ta'uu ibsanii jiru. Rakkoon kun miseensotaa fi qondaalota dhaabichaa kutaalee Oromiyaa birootti hidhaa jiranis itti fufiinsaan mudataa jiraachuun kan ibsame wayitaa ta'u qondaalli olaanaa dhaabichaa obbo Battee Rugeessaa mana hidhaatti dhibee turuuf saaxilamuun wal'aansa dhorkamee jiraachuu tibbana gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Oduudhumaa walqabateen qondaalonni adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa jiran guyyootaa fi lagannaa nyaataarra jiraachuu abukaatoon isaanii ibsanii jiru. Abukaatoon qondaalota adda bilisummaa Oromoo hidhaa jiranii obbo Tuulii Baayisaa yaada BBC Afaan Oromoof kennaniin obbo Mikaa'el Booran, Kennisaa Ayyaanaa, Daawit Abdataa, Lammii Beenyaa, Gadaa Gabbisaa fi Battee Urgeessaa faan lagannaa nyaataatti jiru. Haalli namoonni kunniin itti to'ataman seeraan ala ta'uu hordofee guyyoota shanan darbaniif qondaalonni adda bilisummaa Oromoo kun lagannaa nyaataatti jiraachuu isaanii ibsan. Hidhamtoonni kunniin haalli qabiinsa isaanii sirrii akka hin taanee fi abukaatota isaanii waliin illee wal arguu dhorkamanii jiraachuun himamee jira. Isaan lagannaa nyaataarra jiran keessaa obbo Battee Urgeessaa haalaan dhibamanii jiraachuun kan ibsame wayitaa ta'u wallaansa akka hin arganneef illee dhorkamanii jiru. Rakkoon yuunivarsiitii Finfinnee keessatti uumame ammallee hin furamne jedhu barattoonni. Sanbata darbe barattoonni yuunivarsiitii Finfinnee arrabsoo sanyummaa fi caaseffama bulchiinsa yuunivarsiitichaa Oromummaa moggeessu mormuun hiriira ba'anii turuun isaanii gabaafamee ture. Qaamoleen nageenyaa fi bulchiinsi yuunivarsiitii barattoota Oromoo akka qaama rakkootti lakkaa'urraa akka of qusataniifis gaafatanii jiru barattoonni Oromoo yuunivarsiitii Finfinneetti barnootarraa jiran. Abrahaam Birruu guutuu oduu kana qopheesseera. Sanbata duraa darbe jechuunis guraan ala 26 bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti barattooti Oromoo Yuunivarsiitii Finfinnee sababa arrabsoo sanyummaatu nurratti gaggeeffame jedhuu fi caaseffamni bulchiinsa yuunivarsiiticha Oromummaa moggaatti kadhiibu jechuun hiriira ba'anii akka turan gabaasuun keenya ni yaadatama. Hiriira guyyaa sanaatiinis bulchiinsi yuunivarsiitii fi qaamoleen nageenyaa barattoota Oromoo galmatti walitti qabuudhaan mariisanii kan turan yoo ta'u qaamolee arrabsoo sanyummaa waraqaa irratti barreessuun maxxansanii turan yeroo gabaabaatti akka to'atanii fi tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachuun haalota sirrachuu qaban akka sirreessan waadaa seenuu fi OMN oduu guraan al 26 keessatti gabaase ture. Buuruma kanaan bulchiinsi yuunivarsiitii Finfinnee guraan al 27 beeksisa namni kamuu uffataa fi haalluu akkasumas barreeffamoota sabaaf sablammoota walitti buusan suuraa mootota durii fi alaabaa wantoota ofirraa qaban uffatee argamuun dhorkaadha jechuun mooraa yuunivarsiitii keessatti maxxansee akka ture barattoonni yuunivarsiiticha dubbisne ni himu. Haa ta'u malee gurmuun lola kaasuu barbaadu kan duraa caalmatti bifa uffata seeraa fakkaatuun uffannaa alaabaa sirna durii faarsu ofirraa qabuu fi jechoota olaantummaa isaanii ibsu irratti barreeffame uffachuun mooraa keessatti walitti qabamanii yoo argaman barattoota Oromoo fi garee finxaaliyyii Amaaraa gidduutti yeroo lammataatiif walitti bu'iinsa uumamuusaa barattoonni yuunivarsiitii Finfinnee OMN itti himanii jiru. Alaabaa federaalaatiin alatti alaabaan tokko uffatanii gara mooraa akka hin galanne jedhamee dhiingadda laxxafamee ture. Achi booda ijoolleen haala kana dura baratanii hin beeknee jechi uffannee alaa kennamee fi uffata alaabaa qofa uffatanii mooraa keessatti kaleessa walitti qabamanii turanii. Atakaaroo kana sababeeffachuudhaan poolisiin Finfinnee fi poolisiin federaalaa hedduminaan mooraa seenanii turan jedhan barattoonni kunniin. Poolisiitu mooraa keessa guutuudha. Haalli nageenya barataa baay'ee yaaddee isaa haallitti ta'etu jira jechuu mooraa keessa. Dormii barattootaa fi manneen dubbisa kitaabaa yoo sakatta'aman meeshaalee waraanaa qara qaban poolisiin to'atamu dubbatu. Finxaaleeyyiin kunneen barattoota Oromoo yeroo qofaatti argan doorsisa adda addaa irratti raawwachuu fi duula hin barannu jedhu eegaluun kutaa barnootaa irraa hafaa jiraachuu isaaniis maddeen OMN himanii jiru. Gareen kun barattoota Oromoo miira keessa galchuun jeequmsa guddaa kaasuu waan malaniif
برتوت يمدن دامت توف كبتشيس نه ميرغا كينيا كراسير كبستين كبتشيسوف تسغبي في جارمان ديما جراجدو برتان كينيا درو اوبسيت ابون عملك ابوني خرا سغلي شريتين خرا نورمالي خرا نغات سغلي تا دغي شبتي تور يمستاليا بريتي قام يونيفرسيتي اوغنو غافتا جرا قاملين موتو ما في بولشينس يونيفرسيتي فين فيني غرو برتوتا اورومو اك قامر كوت الالو ادا غدتني جيرني كنجنم برتوني ور فين طاليي اك قام فرماتا قفات ولتي قبودان يرومري سن مولا تشاوان جروف يادو قمنا جدن قامني ناجينيا ساتا او بولشينس موراكي صاب نوي اك ركوم توتا ثاني مو اك فرماتا تاس سيزيو ليجرا جولي كنيمو اك ركوم توتا تربيسو ولكي توما دام يرومي تدابتي ناجينيا براتاتي وجهتين جيرو akka jollenke nyabelle sidetti yakamanu godu qanni undi ka morate soli sigadde majuro guyota kale safi har ademsi barufi barsisu university finfinne ke satti addecite moran qamule nagenyati gutamejra Kerudu kenyi tianu ti weta jenu sirni bada sauda ward marsa shanafan kalesa finfineti gege famejram. Bada sa marsa shanafa kanarati hojile narti afan oromo akala kousa Ethiopia barakuma la mape kula sadi kese ojetaman isan filetamu ojetaman bada famanijrum. Bada sa niuda ward abata multimedia bashatu tola mariamin kankopa weta atau. Waga shandura kidugala dawromo finfinne tergamute kenna muwegele. Ergesi yes waga waga nwelu filmi kitabu tafi hojili arti ya panoromo tifi bekamchi kennun badasu jufi marsa shanafaraga kabusa. Kwa pesi tufi gazete situ bashatu tola mariam hasa saki insa saganti charati taasiften epsite jirti. Badasa wada ward marsa shanafakana rati hojili arti ya panoromo dami wangara gara kie sajran. Muzika, filmi fi ogbarru giddugala gud achun artisto ti bayin nisani jatamataan badasi chafi kan kaat imaman weta ataw. Isanki sanjifatunni diddamataan filotamu jadamun demirati durgumanin badafa manijirum. Gusota badasa diddamakisa badasni saddi dami muzika, badasni torba dami filmi, akasumas badasni lamamo dami ogbarru tini ta'u ibsita gazesitu bashatu tola mariam. Gama muzika andu bartota kisa margitu warkina sirba bumbuletti jadun injifatchu. Andu alam gusa mo sirba kente darbila la jadun badafa mun ibsamejram. Sirbi galana garum saula garran. Amansi saifatin directing in isa hojjeta mit agge fatawla narga chumbad afa mejram. Sirbilen choge machu saglina mo video clip mit agan weta bad afamu. Vision Entertainment Studio filetama barakana ta ejram. Albemunni hachalunde safijre nya shifarratin hojjeta manisi bekam tiargetaniru sirnabad asa oda awar de kanaratti. Gama filmitin lafafi lafe filmini jiru kam filetami weta ataw. Ababa warkina fi tamrat kabada badasa tato tachijimu barakana argetani jirum. Badasa oda ward kan barana ilal chisun wagadar belubu ni kandar begazisa Ibrahim Haji Alif bekam chini kan kendame waitato. Artistin ummata Afar Aliyo Yayo fi artistin ummata Sidama Dr. Kabaja Adunya Duba badafa manijirum. Kadimam tuta badasa chafi dihata nilal chise wale wawarrak safi siyasa ummata birati jalleta umma guddar gatan durgumi fi dihata chutabun malsali awas marrati komi jaba hordopsi sejram. Kope sitoni oda awarde gamasanitin komi dihata fi yani buura tae kan media li hawa sarra de majiru. Tayajit ewa nkendai male kan abata kenya ra kenna memiti jachun debi kennan. Uma jia sadasa barakumala mafi diddemi tokura egale namon heddun halilak ille insani Ethiopia tajifamu dureni komishini mirgana mumad abata motu mota gamto mani beksif tejirti. Kaba Ethiopia ti halilak ille insani namon nidibasadio le umun kannene dibbatu sadi fi torbata maach alana mo mid amu kan beksise komishinin kun Ethiopia ti gudeddi dabalate ibbane mirgana muma rawwacha juru dabala lufejra jechun himatejra. Sarba minsa mirgana muma Ethiopia kisati tajruf korachuf mudde barakumala mafi diddemi toko kesa gareni korachu taidila dunya kanundese manni mare mirgota namoma kanabata motumota gamtomani risportota sadi Kenya Amerika fi Gambia ragara Ethiopia ti bobasu fi jechajra guyo wario kutodu kanako besera
More than 300 people have been killed in airstrikes in northern Ethiopia since November. Wagga dabr umji sadasa rajal kabina moti heddun halelak lensrati Ethiopia khaysat umachu raguddon komishim rgnamom tabbat motumot gamtomani beksiv. Taab Ethiopia tabanasari sasami gubba khanan namoti umuko falladun tane sarbaminsi mrgnamoma gudeddi dabalatira wachu jirkhajet duren tabbaticha Michel Bacheletti. Hal Ethiopia khaysam malakama jirjachu siro tarsa gabaaz haleelda humnik illeens Ethiopia khayil ma mardasaatin durfamoon guya jedam khanr rajal kabe tigraay faffar khaysa god u jirun kul kulloti ibbisadif afurchaala nijjefamoon ibbisadif torbatam sadi olimmo madan kajar komishini mirgnamo ma khul la kops khan koran non ergaje chun kaunsili mirgnamo ma timate jedan. Our office continued to receive reports of severe and wide scale human rights violations in the context of expanding conflict in Afar and Amara regions. Waran Ethiopia khomri wa gotan tokov jafuro la kopsi su lubu kumata magage dinak debi yati butuche manni marimir gnamoma khat abbat biyot gam tomani biyiba Afrika Ethiopia iba mir gnamoma hama godam je chunji mudde bar kubla mafti dami toko khe murte dabar setor ilman namad umurrat targamo lubu badu jirtuf kamni wala ba khaydi la dunya abbate koran non bilisa god amuni tigafatami jirachuk ab khajar gam tan Europa yad murti yesum biyoti afurtami torba quradatan diddami tokke jidan khudani shamur mun kudani tokka fan kabatan. Entitled Situation of Human Rights in Ethiopia as orally revised is therefore adopted. Gafa sum dub garen kaunsili mirgnamoma experti qoratoti dila dunya hunde sumurte su beksu su wagato khesa toji jal kabaje tfatu besodo gambiara kari beti murunga kenya isteva ratner united state of america ram di bamirgnamoma khajedam qorachuf abati chan shumamo waradu batam halelak len sirra khawnoti abi ahmed kab ethiopia godu lubuna magagan kanan alalle thumnoti tigray tot ibb sadi gudeedani jirjechu United Nations ma ta warri Tigray hunde famu gare qorattot idila dunya khanirra debi fenne jera hunde famu khaysani yaayu gammanne bagnagaan duftan jechu warrar gamsimate abiyya kanatte ma tiyakkama ma tumat khaynirra tojjata me kharaan nu cufame garaachaan nu fit ujjeru ugaan bawqabde abi ahammad wa yakkama uma Tigray irra tojjate fisan sudachu jiratan qubnu qabaadha jechuun dhaamataan mootummaan Ethiopia ya imu gafif debi imat abbat biyot gam tomani khanilachi su media Reuters wali ingod e makana balle sammale kul kullo tokwani jesin kabjechu mormat mormat ebaat garen koratota tunu jijal kabuf kopirrat tar gam tijedan raga argamelle bu ur gud achu mammurtia kidila dunya ICC timat banu dandete ya dobrat abi yef dabrazion isaya safagwar kifanon amara yakamto tani argamnan umar al bashiri dabalam the International Criminal Court against attempts to undermine it. Odu kenyatia nun yai party bilsigna dufura wante gamu hinjiru jadu maddeni keso sirnicha maka yai party bilsigna toko fajad unu waltaji akala kofsa habasha bitote salama hanga apur barakuma lama fi kut apuriti wa mamajirura wanti harane gamu akka hinjirre maddeni keso sirnicha oi manite himani jirum wanti hundi abi yai madifi jarsa le listota sirna naftanya gorsi tota abi yai mirtani inkant umuramit akan jadan maddeni OMN irmatota yaa chaaste kore gidugale safi kore hojra wachiftu kallatti kan qoppe saajiru caasaad masaan kanati jedani jirum adem certifake safi demo mukanami dakfachu flenjini deballota yaa idura magala adamatte tasfamu ichufiram partin bilsigna kara faalla heera fi seera tahin oso yaa ihintain fulanno fakke saf taasiseen modde jechu sa kayadachi san madden keso sirnicha ammas qani tokomale maqaya ay tokofa parti bilsigna jedun drama ittifake sa qoppe kanneni faida ratte wal labani jiran moggatte debo fuyota himale wanti haran ega mutokolle akka hinjirre madden keso makanisani akka da mohim fene kunnin mirkanisani jirum gamabratina mo party ne bilzigna rakko keso ntata mejrachu amanejram hala party charatte media level zigna fibsa kankenan kondalle olanan party bilzigna doctor alamusime hoganonne party cha kesa ta ani ergama qama broti fi hojjetan jiru isan kana
gamaa gamaan adda baasnee tarkaanfii fudhannaa jedhan. FC Dr. Alamuu Simee kunis rakkoo garaagarummaa ilaalchaa fi gochaa paarticha keessatti hammaataa dhufee fi sadarkaa deegumsaarraan isa gahee jiru kan mirkaneessudha jedhamee jira. Walhimannaa fi walitti dhaadannaan qondaalota paartichaarraa dhagahamaa jirus kanneen garaagarummaa ilaalchaa paarticha keessatti agarsiisanii fi adeemsa Abiy Ahmed irratti gaaffii kaasan ugguruu fi aangoo irraa kaasuuf akkasumas caasaa faayidaa ofii diriirfachuuf adeemsa deemamudha jedhu maddeen keessoo bilxiginaa kunniin. Naannoo Gambeellaatti tatamsanii dhibeewwan HIV, TB fi busaa hammaataa ta'uu qorannoon mirkaneesse. Bu'uuraa qorannoo dhaabbileen garaagaraa waloon taasisaniin naannoon Gambeellaa uummata 1,300 fi 1,300 qabu iddoowwan tatamsanii dhibeewwan HIV, TB fi busaan bal'inaan keessatti mul'atanidha jedhamee jira. Tatamsanii kanaaf to'annoo dhibee irratti hojiin hojjetame laafaa ta'uu fi sirni fayyaa naannichaa dadhabaa ta'uun sababoota ijoo ta'uu akka malan mul'ise qorannoo. Kun garee qorattootaa kana kan dursan Dr. Kaffaale Wallane naannoo tokkotti tatamsa'inni olaanaan dhibeewwan kanneen bifa kanaan mul'achuun dhimma yaaddessaadha jechuu isaanii The East African gabaasee jira. Dhibeewwan sadan dhibeewwan akkuma addunyaattuu gaagaama hamaa hordofsiisaa jiran ta'uu fi keessumaa biyyoota hawaasa harka qalleeyyii qaban keessatti kan hammaatan ta'uu eeran qorattoonni Carlton School of Population Health fi Teleton Kids Institute irraa qorannicha irratti hirmaatan. Qorannicha keessatti Yuunivarsiitiin Gondarii fi sagantaan to'annoo dhibee TB biyyaalessaa Itoophiyaa kan hirmaatan wayitaa ta'u bu'aan qorannoo kanaa barruu British Medical Journal irratti maxxanfamuun ibsamee jira. To'annoo tatamsa'ina dhibeewwan kanneeniif xiyyeeffannoon guddaan kenname hojii gama kanaan naannichatti hojjetamu deeggaruun dhimma irratti hojjetamuu qabu ta'us qorannoon kun akeekee jira. Garuu duwwan maddeen alaarraa arganneetti wayitaa ceenu dhaabbanni oomisha talaallii koronaa vaayirasii moodernaa jedhamu warshaa oomisha talaallii mRNA jedhamu dhaabuuf mootummaa keeniyaa waliin waliigaltee mallatteesse. Warshaan kun Afrikaatti oomisha talaallii kan jalqabaatii jedhamee jira. Wiixataa darbe moodernaan akka jedhetti galmi qabame waggaatti talaallii doozii miiliyoona 500 Afrikaaf qopheessuudha. Pirezidaantiin Keeniyaa Uhuruu Keenyaattaa warshaan kun hundaa'uun Afrikaa guutuuf oduu gaariidha jedhan. COVID-19 qofaa osoo hin taane weeraraa dhibee gara fuula duraatti dhalachuuf mal qolachuufis hidhannoo guddaadha jedhanii jiru. Yeroo dhiyoottis piroojektii kana xumurree talaallii oomishuu eegalla jedhan. Ardiin Afrikaa yeroo ammaa ardiilee talaallii koronaa vaayirasii gadi aanaa argachaa jiran keessa dhaabbanni fayyaa addunyaa WHO akka jedhutti Afrikaan harka 99 talaalliin argattu ardii biyyoota biroorraati. Adeemsa biyyoota badhaadhanii kanarratti kan muufatan hoogganoonni Afrikaa oomisha talaallii COVID-19 gara ardii uummata biiliyoona 1.3 qabaattutti akka dhufuuf ejjennoo fudhatanii hojjetaa turan. Onkoloolessa darbe Senegaalii fi Rwaandaan Afrikaa keessatti talaalliin mRNA akka oomishamu warshaa talaallii dhaabuu fi dhaabbata Biotech jedhamu waliin waliigaltee mallatteessanii turan. Oduu keenya xumuraatiin waraanni Israa'el Gaazaatti manneen jiraattota Paalestaayin diigaa jiraachuun himame. Waldhabdee bifa haarawaan kaleessaa eegale jedhame kanaan Israa'eloota irraa namni tokko wayitaa ajjeefamu lama immoo miidhamanii jiru. Gama warra Paalestaayiniin namoonni 8 miidhamuun manneen barbadaa'anii jiru. Waldhabdee Jiwishootaa fi Hamaas kan bara 1976 irraa eegaluun osoo addaan hin citin deemaa jiruun lubbuun hedduun yoo badu qabeenyi guddaan manca'aa har'a gahee jira. Guyyoo Waariyoo waan kanarratti waan qopheesse qaba. Gaza's punishment continues. More airstrikes at dawn. Waraan Israa'el labu Gaza manneen qubattoota Palestine diiga jiraachuusa Al Jazeera'n gabaase. Namamman keessa waan hunda darbate jechuun manneen uummata lama khabar badeessisu loltooti Juudaa kun qubattooti Muslima kun ibiddamaan nu adarsan jechuun uummata gooluu jiru jedhan. Obboleeyyan gara haadha lamaa Mahammad Jaraatiif Jiiti Jaraat warmani jala diigame. Haadoo konkolaataa labu Gaazaan rimalu ibiddinatti darbatameen barata tokko dhabee mooti lamimmoo na jala miidhaman ka jetti Israa'el. Meeshaalee gugurdoo humni jaba qaban furguggeessuun nam gataa jirti jedhan. Hammaleelle qubattooti war Filisxeemota kun dhahaachaaf bombi waan qaban poolisoota Jerusaalem irra furguggeessuun qaamola seeraatiin wal lolaa turuu warri ilaan argara gabaa.
warri kullamaan qarayyu takkuma waligaleen beeku bittoottis bar 2021 keessalli loltoota israa'el masgid filisxeemota hafaan gaazaa targamalaas qaweeraruun namoota 300 dhordofe waladhaa turan gochi ziyoonistoota kanaa waan mufatxa fakkaate hamaas rokeetti hedduu israa'elirra darbachuun juudotiin malee laqilleensirra bananiin namooti hedduun lubbu dhaban ajjeecha dabaaf cubbuuta loltoota beenjaamin neetaanahu yookaan biibii gor jedhantanaa warri jeefam keessa hedduun daa'imaan kaan immoo nadheenfataullee gabaasaa tur lol israa'eliif paalastaayin ka jeerusaalem keessatti akka dabaaj jalqabuun addunyaa boochis kanaan garee lamaanu meesha gugurdaa rokeettii facuuf walitti dadarbachuu waajirii aljaziiraatiif asoosheet pirees dabalate dheedi miidiyaalleen hedduun barbaadaay Aljazeera Gaza journalist Safwat Al-Khalut was live on air as he watched his workplace of 11 years vanish in front of him. Jerusalem Hamas rocket 4,300 ol nadda darbatte loltoota 150 ummat nagaa keessa mukur nafaan qabanna jala jeefte jedhe. Aanilleen ofirra dhoowwuuf rocket 4,000 guggees hajjate biyyitti dheedi kiristaana tun Israa'el. Waajjira miidiyaalee dabalate manneen jireenya uummata maaliif akka barbaadeessu deebiin kennin turre. Wal dhabde labu Gaazaa waggootaaf Israa'eliif Faalastaayin jidduu godhama jirtuun ba Jerusalem guutuma guutuu war filisxeemota dhahe keessa baasuun bilis baasamanta jedhuun kachocho hogganaa waraan Israa'el duraanii biini gaantees. Haleellaan Gaazaa bu'aa waraan addanuuf argamsiisu yommuu jedhu. Hamaas immoo labsiin dhukaas dhaabuu tagaafate sun gam Israa'elirra dhufuun filisxeemotaaf injifannoo guddaa ta'uun addaan galan. Wal dhibde bifaara waan kaleessa jalqabdi jedhantanaan duub loltoota Israa'el namoota nagaa 8 wal madeessu isaanii maddi oduu Paalastaayin kawaafan ibsa jansi jedhan Aljaziiraatti. Bar kan qof keen namooti lakkoofsaan 77 caalan juudotaan ijjeefamu gareen falmitoota Paalastaayin hima. Jaarmiyaa mirga namooma Human Rights Watch Israa'el gocha apartaayidii Hamaasirra godhuu jirti jechuun balaaleffaati. Israa'el keessumma taate dhufte galu deedde. Paalastaanoti qubattootan ofis simadhe qubsiise jawwee ta'ina nyaatee jedhe. Akkeen nama dibbar 1976 jalqabuun warri kun lamaan jechuun Paalastaayiniif Israa'el juudotaaf Hamaas akkanum wal qoraasuu jiru jedhan. For the first time, a UN agency report says Israel is imposing an apartheid regime on the Palestinians. Daawwattoota OMN oduun har'aaf qabnu kanneen turanii waan waliin turtaniif galatoomaas ni jenna. Qophiileen OMN biroon ittuuf.